obboleettiin amma isin tambineelii yookiin suuraa viidiyoo kanarratti agartan kuni lubbuun ishee dabartee jirti jechuudha. Akkuma beekamu guyyaa muraasaan dura hospitaala akka galtee namoonni baay'een argitanii jirtu jechuudha. Viidiyoon sun viidiyoo suukkanneessaa waan ta'eefi viidiyoon yuutuubii irrattis haa ta'u tiktookii irratti illee yeroo lakkifamu warra tiktookii irratti waarningii ergaa yuutuubii hin balleessa jechuudha. Maaliif jennaan wantoota lubbuu baasan jechuudha. Obboleettiin kun akkam taate ni fayyite moo maal taate qaama isheerra miidhaan ga'ee warra jedhaniif jechuudha. Qaama isheerra miidhaan gahuu irra darbeetu lubbuun ishee dabarteeti jirti jechuudha. Of eeggannoo keessattuu shamarran biyya Arabaa mana namaa keessa jirtan jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u. Hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyyaa. Egaa obboleettiin ammaa kuni jechuudha amma isin argaa jirtani sababa lubbuun ishee darbee sababa gaaziin isheetti fanadda'edha jechuudha. Viidiyoon suni iddoo iddootti namarraa gubamee jira, iddoo iddootti immoo hin gubamne. Garuu guyyoota sadiin dura viidiyoon kun mul'ateetiin jira. Viidiyoo kana immoo eenyu ishee waraabee akka duutu beekti moo maaliif viidiyoo kaameraa kaawwattee jirti kan jedhanii namoota baay'eefis kan gaaffii ta'eetu jira jechuudha. Viidiyoo sana ishiitu waraabe otoo hin taane kaameraatu kichanii keessa jira jechuudha. Kaameraan kichanii keessa waan jiruufi manni sunis guutummaa guutuutti gubatee jira. Kaameraan immoo bilbilallaa ilaalama waan ta'eef maxbaan manni sun inni gubate ishiin illee ba'uu hin dandeenye inni gubattee akka gubattee inni duute jechuudha. Lubbuun ishee ba'uu hin dandeenye jechuudha. Of eeggannoo waan ani isinitti himu jechuudha. Namoota baay'ee waan kanaan kan lubbuun namoota baay'ee darbaa jiru jechuudha. Keessaafuu namoonni baay'een ganama yeroo galgala kichanii keessaa baatanii ganama yeroo deebitanii kichanii galtan akkasumas miistekiin adda addaa uumamee jechuudha. Gaaziin kichanii keessaa foolii xiqqoo ishee fooliin gaazii isinitti dhahame jennaan kichanii sana hin galiina deemaa ilaalaa jedhaati hima madaamii keessanitti himaa abbaa fe'eyyuu haa ta'u manni kan isaaniitti itti gaafatamummaa kan fudhatu isaan waan ta'eef kan miidhamu si qofa otoo hin taane isaanis miidhamuu danda'u. Maaliif yeroo isaa hin beekamu wanta gocha rifuu liphiti waan ta'eef otoo hin beekamiin waan namarra ga'uu fi ijoollee isaaniirras ga'uu danda'a. Nama kamirrayyuu ga'uu danda'a. Nama aqee dafee nama aqee gaazii sana tuqe jechuudha. Yeroo foolii ageessan adaraa isiniin jedha obboleewwan kiyya kichanii deemaa ilaalaa. Inni biraa immoo gaaziin mana keessa isaa jiraatu, ala isaa jiraatu, hafuura baafachaa jira yoo ta'e leeyi yookiin immoo finyoon gaazii sanaa wantoonni tokko tokko itti bu'amee yoo aduu keessas ta'e amma fakkeenya iddoo ani ture aduu keessa jira jechuudha. Gaafan gaazii rakkabu nan sodaadha. Dura cheekiin godha. Citee yoo jiraate diingata hafuura baafachaa yoo jiraate mana keessaas itti fanadda'a jechuudha. Mana irraa fagoodha garuu mana keessaas itti fanadda'a jechuudha. Leeyin sun yoo cittee jiraate yookiin hantuuta wanti tokko yoo tuqee ijoolleenis immoo bakkee haasa'u yeroo ijoollee waan adda addaa ijoolleen achi gabiin qabdu dhiisi waan ati jettutti fiigdi jechuudha. Kanaaf cheekii gochuu qabdu. Kushinaa keessa xiraa'e jennaan taasumaa ittiin siqiina. Ittuun kichinichuma hin galiina aqaatii cheekii godhaa ilaalaa gaaziin xiraahaa jira jedhaatii itti hima. Akkasuma immoo kan biraa immoo jechuudha gaazii yeroo qabsiisan of eeggannoo. Ani amma gaaziin na bira hin jiru sababa istoofiin fayyadama waan ta'eef gaaziin na bira hin jiru viidiyoo isin argisiisan ture. Gaazii yeroo mana kichinii keessaa baatan ijoolleen isin duuba aqxe gaazii sana huruusa yeroo banamu jira miti banamee gaaziin daqiiqaa 3 daqiiqaa 2 daqiiqaa 1 hafuura baafateennan yeroo aqxe lammataa itti qabsiisu akka bum jedha si olee jechuudha. Mee ofuma keessan mee ilaala. Gaazii bantee kaatee namoonni tokko tokko kan kibritii an qabsiisanis jiru. Kan immoo seddesiisan an qabsiistan jirtu. Seddesiisaa ta'uu kibritiis yoo ta'e fakkeenya kibritii an qabsiisaa jirtu yoo ta'e gaazii sana bantee inni achirraa saayitii tun taane sekendii eeratti jechaa jiroo ta'e ati kibritii itti qajeeshitaa harka koo na guba jettee duubatti deebitu. Itti qajeeshitaa harka na guba jettee duubatti yeroo deebitu yeroo aqee immoo ibiddi sun bira ga'u bam jedha jechuudha. Yeroo baay'ee na mudateera waan akka kana maaliif bantee kaatee sodaacha fakkeenyaaf yeroo reefu aqoon amma hin beekon gaazii itti fayyadamaa isaa hin beeku waan ta'eef wanta seddesii sanaatiin jechuudha.
waan manatti tokko wayii natti fakkaata tash itti godhaa gadhiisee duubatti deebi'a tash itti godhaa gadhiisee duubatti deebi'a jechuudha. Aqee si'a 5 si'a 6 irratti isa kana ani hin gadhiisne baneetiin jira banamee jira waan ta'eef hafuura baafachaa jira. Yeroo kana yeroo hafuura baafachaa jiru immoo yeroo ati tash goote irraa deebitu qarqara geessiste sodaa natti bum je'a jette maaliif hin beeknu waan ta'eef jechuudha. Yeroo ati irraa of qabdu irra deddeebitu aqee umarratti yeroo ati seddesiin sunii fi gaaziin sun walitti kontaaktii ta'u ol tokko jechuudha. Ol ba'a keessaaf waa irra jiru taanaan baay'ee ol ba'a jechuudha. Yeroo ibiddi qabatu immoo gaazii waan ta'eef control of gochuu hin dandeessu jechuudha. Ofii keetiin control of gochuu hin dandeessu. Baqachuudha waan tokkodha bakka innis si guba walumaa galeetti jechuudha. Jalaa ba'uun waaqayyoo nama oolche rabbiyyoo nama oolche malee baqatanii jalaa ba'uun hin danda'amu. Siistemiidha an tooftaadha annan beekaa ani waggaa baay'ee jedheera kunnan dhibuu kunnan ilaallatu no ijoolleenis si duuba gortee bantee dhiisteetti taanaan ati ganama aqxee otoo gaazii sana banaa moo cufaadha jettee cheekiin godhin nafa aqxee itti lokkosteenaan kunis mistakiidha yookiin dogoggoradha jechuudha. Kanaafuu mana ormaa keessatti waaqaa gaditti rabbiin gaditti kan of eeguu qabu eenyu isin unu jechuudha. Kanaaf of eeggannoo guddaa akka gootan obboleettiin kun nan du'a jettee hin beekin nan du'a jettee itti yaanne jechuudha. Tan karaattattee akkuma nama tokko nama ta'ee biyya kootan deebi'aa lubbuun koo nagaadhaan qaama nagaadhaan jettee ta'e jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf. Yeroo isheen kicheniitti galtu nama gammadaa nama hojiidhaaf tattaafataa adeemtu. Nama sekendii tokko keessatti wanti kun irra ga'an jedhameetti yaan. Asii yeroo isheen itti gootu achi keessaa yeroo isheen gaazii bantu gaaziin sun yeroo bum jiru aqee maarra bu'a beektu xaawulaa gidduu deeskiin jira miti kichenii keessa gidduu sanarra bu'ee dhugaa waaqa abiddi ishee durse jechuudha. Otoo isheen manaa hin ba'iin abiddi ishee durse saanqaa itti cufe jechuudha. Saanqaan itti cufame. Abiddi ishee dursee ba'e jechuudha. Namoonni tokko amma fakkeenya ibiddi garas jira moo mana hin godhu jedhee itti yaada jechuudha. Gin manichi keessa kontirool ta'ee gaaziidhaan jechuudha. Aqee saanqaallee itti cufe jechuudha. Dura ishee ba'e. Hin qabate ishee. Fakkeenya xaawulaan iddoo inni jiru argitaniitu. Viidiyoo sana namoonni baay'een keessan agartanii jirtu jechuudha. Xaawulaan gidduu jira. Gaaziin garas jira. Isheen aktiivii maan yaani nama happii nama gammadaa ta'ee makichanii ol gale yeroo uftee yeroo isheen ol galtu argitanii jirtu. Waan isheen qopheessitee finjaala biyyaala kana waan qopheessitee xaawulaarra jiru argitaniitiin jirtu. Ilaali gaaziin iddoon irraa ka'ee haqee xaawulaarratti bum je'e jechuudha. Asii olee jechuun akka nama wanti cidii beektu miti akka cidii bal je'e asii olee dura ishee ba'ee jechuudha. Isheen ba'uu hin dandeenye. Gaazirraa yeroo isheen dabartu ibiddi dura ishee gore jechuudha. Rabbi namaa eegu waaqayyo namaa haa oolchu waan akka kana bahanii galuu namaa oolchu waaqayyooni baay'ee na gaddisiiste dhugaa dubbachuuf taanaan namni tokko yeroo haala kanaan duuni du'aa namni biyya lafaa kana irratti dhaabbatee afuu hin jiru garuu du'a suukaneessaa haala kanaan gubatanii du'u keessaafuu inni du'ellee omaan dhaga'u jechuudha. Takkaa du'e. Maatiin ofii hagam akka cinqaman namoonni biyya keessa jiran keessattuu hangam akka cinqaman baay'een keessan beektu jechuudha. Isa du'eetu boqonnaa qaba bara. Inni du'ee boqonnaa qaba garuu maatiin ofii yeroo inni kaan hojjetatee galu inni kaan milkaa'ee galu inni kaan maatii isaatti nagaan galu kan keenyi kana taate kan jiru bara baraan boo'aa hafu jechuudha. Dhugaatti hin fakkaatu. Otoo amma fakkeenya kaameraan manicha keessa hin jiraanne tarii arabatu kana godhes jechuu danda'u. Arabni inshuraansii illee hin qabdu maaliif jennaan mistakiidha kun ikko wanta mistakii uumame araba miti kan kana godhee kaameraa ragaa qabu oma qabu waan ta'eef nuti maal goone jechuu danda'u jechuudha. Kanaaf yoo isin of eeggattan rabbi jalatti immoo rabbiin immoo isin haa eegu isiniin jedha. Of eeggannoo guddaa godhaa ganama yeroo kaatan hanga cheeggootanitti akkasuma xiraasa hanga cheeggootanitti ittiin siqina. Gaazii ofii keessa rakkabuu hin beektan yoo ta'e qaxxitaa arabatti hima ofii isaanii haa rakkabanii jechuudha. Iddoo hin beeknetti waan hin beeknetti gaafachuu dirqama bakka sodaa hin qabu waan ta'eef dhimmisaa dhimma lubbuuti. Sodaan qabu araba gaafadhaati haa rakkabanii oma'aa godhanii haa ilaalan itti gaafatamummaan kan isaaniiti isiniin jedha obboleewwan kiyya qaalii yaada jiru dogoggora qeeqa qabdan immoo komentii jala barreessaa isiniin jedha turtii gaarii isiniif haa ta'u.